Dubartii arsii malee jirti. Gizee ati ija tana burusite. Kan akkana deebiftee ija tana anta marqitee si nyaachiftu fidime. Ata kuma nama waan maraa qorateeti bu'aa naasaa jirtuuf jechaa. Nama kunuunsuu irratti, dhiira kunuunsuu irratti dubartii arsiitu caala moo tajimmaatu caala siin jedhu. Arsi caalaa jedhu. Ragaan hoo maal inni siin jedhu. Ijumarraa laaltee beeytii jedhu. Kuuwwanu ijarra laaleen beeku. Yaa nasriif yaa mi'a biyya iddoo. Lammaffaa ati dubartii dha jana jantee nagarre. Anama fakkeenyaa fi ijoollee arsiin jala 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 Ambar walii mana galee tajimmaallee wallaggallee walii mana galee dubartii boorana bichaa hin beekan itti jibu. Walloo fi boorana bichaa hin beeku. Waan achi duubaa ammoo kutaa hundaa walii mana galee waliin guddisee kuleet hin jiru waggaa meeqa argee jira warra faamilii qaban jaarsa qaban waliin illee mana galee argeera. Gin rabbi jedhi mee nasri dubartii arsii malee jirti gizee ati ija tana burusite kan akkana deebiftee ija tana anta marqitee si nyaachiftu fidime. Dubartii arsii malee jirti tan ati rifeensa siin dhahatte kan asii buqqiftee asii deebiftee akkasumatti obsitee si jala jiraatu jirti. Tajimmaallee ija tana yoo balleessite ija tana bicha buna si deebistee si fiddi akka basaan keeffata jedhu. Wallaalee bar dubartii arsii malee jirti wallaahi ummaati jechuudha faadariin ija kana baqassee nyaara ija kana baqassee. Chaarjii nu cufu beera. Nyaara ijaa kana baqassee ummaati jechuudha faadariin koo nyaara ijaa kana baqassee. An asii iyyee jechuudha warra haadha tiyyaa dhaqee mukaan na kalaxa jettee dhoofatte. Dubartiin arsii bargisii ati tumte sagalee ol fuuteen iyyitu. Ni beektaa mi kan? Tuwwano. Wallaa sagalee ol fuuteen iyyitu dubartiin arsii. Wallaa tuwwan hin oofsitu. Tuwwano. Tuwwano. Hin oofsitu wallaa. Asii seenaan iyyitee amala arsii laa. Maal heeruma irraa abdii kutatte jettan akkana daaf Ameerikaa irraa abdii kutadhee jira hangara kiyya. Wallaayi. Hanga heeruma irraa abdiin kutanne. Kanaadaa fi Ameerikaa irraa abdii kutadhe. Anti yaa biyya galee qotee bulaa wayillee taatu hin dhabu. Qotee bulaa jaartiin jalaa duute wayillee hin dhabu. Akka areeda diimaa kana mittiin leengadda gangalchitu san illee taatu homaa hin dhabu. Miskiina hedduu jira garuu miskiina hedduu gargaara. Amma namni anfaati waan xumuradhee bararuudhaaf qophaa'e nasee wallaahi namni gidee lafa gaddee. Very good speed naan jedha. Sibiidii maalirra deemee maddaa wallaahi sukkaara dhibba na galaa maddaa rabbi kakadhe. Anamma gisee lafti namni lafanna argu haadha faaxee ati xumurattee mitiiree wallaahi akka naan jedhan haadha faaxee xumurattee mitiiree maashaallaa haadha faaxee sila haadha faaxee akkam kan kee xumurattee mitiiree ijoollee hedduu beektaa. Inni yeroon itti san nama hedduu ebalu faati ebalu faati kanannan laakkaya gaafa ebalu sanitti achi bilbilee jedhe goommaa makiinaa isaa kan bokka'ee dhumate nan laakkaya inni. Gommaa makiinaa isaa kan bokka'ee dhumate nan laakka. Inshaallah taaksii mootummaadhaa haga kan fane nan laakka. Obboleessa kee Itoophiyaa keessatti bar haga mootummaa osoo ati afaanii ol qabataartu afaanii garsi fudhatanii itti fayyadaman. Sangaa kan kee osoo ati ittiin qotattee. Sangaa kan kee ati ittiin qotattee jechuudha sangaa kan kee nurraa dalagatte wallahi dhugaa isin jedha sangaa kan kee osoo ati ittiin qotataa jirtu si jalaa fuudhanii qalatan maal godhanee laphee ofii qabatee cal'isaa jechuudha. Itoophiyaa keessatti biyya mootummaa qabdu keessatti saa kan kee osoo ati elmachuu baartu sirraa fuudhanii qalatan aamiin jedhee cal'isaa jechuudha biyyatti namni. Ameerikaa keessa jirta sayyi alhamdulillahi. Say alhamdulillah habibti habibi baby alhamdulillah jedha wallahi anta hettanii fiddani isiniin hin jenne danfitanii fiddani yaa anamma bar gizee asirraa gabbu'ee lukata ka gamas kaayee takka gamana kaayee rafee gizee lafaa ka'eetiin jedhe bishaan kiyya dhugee asirra taa'a garuu isinoore yaa hojjettanii fiddani of course. Hojjettanii fiddanni beekan meeriyyoota kiyya hedduu noriilji faarree billaanchiitti tan abdii kumee kiingoo namoota hedduu warra keessaa waliin osoo nuni argaan kan hojjette. Galgal immoo kana ruuzii waliin nyaatanii beeki dura waliin beekan tasuma waliin dhufanii bakka takkatti hadduma galgala wal argite dura waliin beektu ganamti obboroo subii tana laal subii bariidheen bariinee tana laal qabatte ofii tana qollofateet waa dhiqadha jedhama abdaa ofii kana laal.
korbeso fi kana fudetini gurre sakna surre ke sagga debse wari kadda gel amma su tamila bashotin bay nagatti lanjeru ni bar mila basurre tin bay holal kute la ko sa sahin qabdu e za ta e sahin betu galgal maruzi walinyata ni argite ufetum acci bule garagara cisani tumani gurri kun sila wana madagaya bara nagura kente garati gura kente mira kesa galani tiga dasene irrahim betu nagayatin jennen wadakatin dubban waliyo hina walitu na hina so nebar gana matte subi bahe horal mila basho kana bahe horal bira bahata e wallahi gurri kena kun barbana fi wabaye daga wallahi gadin wala gani bira wal daga yani ba ay eda mal goda bulte woli nyada nakabe giddida akana gode kaddate dufe nagata sene kaddate dufe nagata sene bismillah in iya yede ka e ina manje ku yede ka e chatis in dubba do yede okama me chatis kasit dukke na ra ka se lubuntun gize iyu sinan dagenne Edul fata sinjara biya kan trakon jurusani nun dauli kabo son tare tadaraga tu lejirti amma kayani tadaraga tu walla alu makana kesa yu kan wan ninjara tadaraga tu jirti huddu sori kabde oli kono fata tadaraga tu jirti wagga shanja ka tadaraga tu jirti adabate te te ira takkan ala tije ko da didi ya anjabi surra ke sa ol ba fata araba sarai fa kese kabi akana tilal yo kabde ya te ol sisi kabi wallahi ol sisi baka foni sa kan la tu jira baka foni sa Esa takarta ahí, gare si warabarti. Olsi si hunda. Karra toko ya tu, karra toko ka te gastu rata da kora, mari gati su pesu gati. Yo la arsi baka te te me hizo de pieta toko. Walla du gaji ni nyara, olsi si dira, olsi si kucha isa je chu na kucha isa bakala tu sana kana kaba du te te yi. Gafa chi kabde ni nu lubun ka bu ser ka ba hundan do. ol si si daye jura hingina mi di kucha kana dar kokke tan jala kana qabdala amma namma baka kana qabu irra asi yo qabde mudda wanamni baka kana qabda ol si si te asitti achi qabde o yedde tiit ol fadura garas si hafe ka isati jetta abbar gate ol fike yechu wallahi ol fike abbar gate ka arsi kun sila yo hin qaba murabbitu sibila gode wallahi